الحمد لله ولت deebinee jirraa eega hafuura baafannee warra milkaa'u nafsillee rabbi nu haa taasisu. Obboleessi keenya Riyaad gaaffiin isaa kan lammataadha. Dubartii takka sadihiin gadhiisanii xallaqtu salaatan jechuu mo'o gidee takka amma xalaaqanii eegas illee suuta xalaaqu akkam wayyaa? Hunduu ni bu'a. Xallaqtu salaatan yoo jedhes jumhuura ahli ilmi biratti yeroo masa irraa bu'a. Yoo inni xallaqtu salaatan jedhe, laakiin xallaqtu salaatan gidee takkatti jechuun dhoorgamaadha. Bid'aadha. Laakiin yoo jedhee bu'a. Marraa takkatti xalaaquun dhoorgamaadha. Yoo ka jedhu taate immoo hin bu'a. Kanaafuyyuu inni akkam xalaaquu qaba? Amma takka xalaaqe, ji'allee eega isin iddaa takka fixxe lammata xalaaqa yoo itti deebi'uun hedin. Iddaa sadaffaa eega fixxe illee sadaffaa xalaaqa. Akka itti agartanii xalaaqudha sila. Laakiin namni jarjaruun qabu, namni baay'ee jarjaree baay'ee seenaya. Rabbi akka namni hin seenifne yoo agartanii xalaayixan xalaaqa agartanii takka takkaan xalaaqaa. Maaliif jennaan, lacalla allaha yuxdisu bacda dhalika amraa, rabbi munki waan bira fidun mala, jibbaan duraa deemte jaalallitti geeddaramun mala, wanni biraa ka inni yoo dura hin yaadatin isaa mul'atun mala. Kana hundaafuyyuu ufitti hin jalqabe namticha. Fakkeenyaaf guyyama takka jalqabee jarjaree sadiinuu sirraa gadhiise jedhe, eegas yoo seenahe gara deebi'uun hin qabu, itti hedduu namni rakkata. Laakiin yoo dura bootaa hambifate hommu rakkinni isaarra hin ga'u. Kanaaf namni adaba barsiifte shari'aan keenya, karoora agartanii itti jiraatan, karoora itti deebi'an. Xalaaqni kun xalaaqa rajcii ta'uu qaba, suuta suutan, tokko tokkoon, ji'a ji'aan. Maaltu isa mudde alaa haga ji'a sadiitti isoo bira jirti wanni yeroo takkatti irraa saabuuf? Alaa kulli haal yoo takka irraa saabe ima bu'a, dhoorgamaa.